gubu waqti na gubu du'a koo mucaa caala du'a mucaa kootii caala amma attamitti otoo murtee firdiin argatiin ciisanii daabboo nyaatu mana hidhaa ciisanii daabboo nyaatu mootummaa maa qallaba ani bee nama waggaa 75 ti har'a nan beeka gizee Atsee Haile Sillaaseeti jammaree tan beeka seera gizee Atsee Haile Sillaaseen nama ajjeese ennum sana itti atattamaan waan argateetu ennum sana fannifama har'ana kun hin jiru ciibsanii daabboo qallabu inna takka turan immoo bilisa jedhanii gadhiisu kana kan ilmoo namaa ficcisiisu sabni Itoophiyaa kana mormachuu qaba kana wantin sodaadhuun qaban otoo asitti illim godhanii ajjeesanii waan sodaadhuun qabu maaliif mucaa kootu nan dhabe mararaa kootu kan kobichaa miti kan saba Itoophiyaati Hacaaluun kan sabaati kan kobichaa miti ijaa kana baay'ee nama gubaa egaa maal goonaa saba warra mucaa koo lubbuu isaa balleesse akka namni ittuma dhiisee ciibsee daabboo qallaba waaqni ibidda isaatiin akka naa gubuun barbaada akka mucaa koo xiyyiitiin gubanii ajjeesan isaanis immoo ibidda waaqaatiin gubatanii akka badaniin barbaada egaa waan biraan jedhu ani kanarra warri gaafa du'a mucaa kootii calqabee ammar'aatti na wajjin dhaabattanii gadda keessan taasiftanii bu'a koo bu'a keessan taasiftanii na wajjin jira ammammaatti jiraattan ammar'aatti galatoomaan jedha nufaana galaatti sabala maqaa mucaa kootiin hojjetame nufaana galaa qammasaan jedha galatooma kana caalaa oduu baay'isuun gatiin qabu warra jajjabina kenni yaa Waaqa ijoollee isaa guddisi iddoo gaanga'e ga'i yaa Waaqa ijoolleen isaa akkuma caaluun caala namaa ta'e caaltuu ta'anii caala namaa haa ta'ani beekan biyyaa bulchan guddatan iddoo gaanga'e haa ga'an Waaqayyo isaan haa guddisu maatiin kun jajjabina haa argatu Waaqayyo jajjabina haa kennu